Isii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hedduu dubbate. Sifa munaafiqaatii fi ammallee akkasumatti jazaa isaaniitii fi ammallee namootan guyyaa boruu kijibsiisanis Rabbiin keessatti dubbate. Akka namni waan akkasiirraa if eeguuf if sirreessuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Aayata suuraalee xiqqoo tana keessatti waa hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أكن جئ ربي سبحانه وتعالى. أرأيت خطاب نخن قرتي النبي محمد إيجسي نمو مهنداف. ربنا كان جئ أرأيت مينا أديس يا محمد تكاهو مينا قرسيس مينا همي أكيتشوتي. أرأيت مينا أديس نافهمي يا محمد الذي يكذب بالدين إسا كجبسيسو قيا قيامة قيا خيستي نمني قم ربي دي بي خطلتو دلق جنة انقلت قلفمو خبدي دلقي قالي ربي دي, دي جهنم انقلت قلفمو خجبسيسو سن مينا همي اين يني تكاهو نما أكمي namni guyyaa boruu kijibsiisaadha ja'amu eenyu inni. Ara'ayta meenaa odeysi yaa Muhammad alladhii yukadhibu biddiin isa kijibsiisu guyyaa boruu guyyaa qiyaamaa sun guyyaa keeysa namni galata galfamu san siifiin himaa fadhaalika inni sun kunoo isa fadhaalika sun akka jechuuti. Fadhaalika jechuun ay huwa huwa jechu inni sun alladhii isa yad'u lyatiim yatiimaa dhiibu haqa isaarraa isa yataamaa miidhu haqa isaarraa. Zamana jaahiliyyummaa keeysatti keeysaa'uu ijoollee fi dubartoota abbaan hoggaa irraa du'e hin dhaalchisan. Ijoolleen isa dura humaan geenye jedhanii didan. Wahuman jirretti kannan takkaahuu waan inniif hin beeyneef miidhan. Wanni yataamaa keeysaa asi qopheeyseef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yataamaan tokkoffaadhaaf osoo gartee amata 15 hin gahin hin gaditti yataama jedhamte achi olii yataaman jedhamtu hiyyeessa haadha abbaan qabne hiyyeessa haadha abbaan qabne dhiira taatuus dubartii taatuus baay'inaan irratti roorrisuu turan miidhuu turan gaafa wallaalaa sun lafasaa qotatanii midhaan hedduurraa oomishatanii nyaatan qoonqoo uuman jirre faa itti kannan takkaahuu lafa guddoo qabatanii faa hoggaa inniif bare lafa xiqqoo tan abbaan keessii kanne faa jedhanii kannaniif loon takkaa re'ee gaala abbaan isaa dhiise faa loon hedduu faa gurguratanii haajaatti bahanii gaafa mucaan kun gahee guddateetti wahuman jirre faa itti kannan takkaa sanumaa dhoorgatan haqa isan hoongaysan akka inni hoonga'u godhan jara kana Rabbiin dubbate. Fadhaalika inni guyyaa boruu kijibsiisu katakkaahuu akka waan Rabbiin guyyaa boruu isa hisaaba hin goone isa hin herreyneetti Yataamaa miidhu sanii je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Walaa yaxuddu, ammallee isan kaafne, calaa xacaami ilmiskiin, miskiina nyaachisuu irratti kan kaafne. Yataamaa miidhuu wajjiin ummatuma silaa nagahaatu nama beelawaa kan nyaachifne, ka nama toltuu hin dalayne, ka ollaan isaa bira beelawu, rahimni isaa bira beelawu, ka ifii qabaataadha doynummaadhaaf leecallaa'uudhaaf jechu. Walaa yaxuddu kan kaafne ammallee calaa xacaami ilmiskiin, miskiina nyaachisuu irratti, nama dhabaataa nyaachisuu irratti kanaman kaafne. Akkana jee Rabbiin. Duuba jarri kun gaa halaaka keessa jiran jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fawaylun, akka waan jarri sun ammaas kanaa wajjiin hin salaanneetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaan kun addunyuma reebanii addunyaa tana rabbololanii ibaadaa Rabbii akka waan lakkisaniitti sifa isaaniirraa Rabbiin dubbate. Fawaylun ammaas sifti sun sifa warra munaafiqaa faadha. Tanaaf Rabbiin ummanni munaafiqaa sifa isaaniirraa ni kijiban, baay'ilama nama diigan, hoggaa namni amanellee nama ganan, salaatallee nama agarsiifataa salaatan, if hifataa ka'an, salaata guutanii hin salaatan. Tanaaf Rabbiin sifa isaaniillee as keessatti dubbate. Wal fakkaattuu wal barbaaddii waan ta'eef. Fawaylun qixaaxaa tahe lilmusalliin, warra salaatuuf, alladhiina isaanowwan sun an salaatihim saahuun, warra salaata isaaniirraa dagatu. Warra salaatu ammoo yeroo garii salaata kana yeroo irraa baasan, katakkaahuu sirritti hin salaanne, salaata guutanii kan salaanne, takkaahuu yeroo irraa baasanii ka salaatan, jara kanaaf qixaaxaatte. Wayli jechuun laga tokko jedhan, jahannam keessa jira. Ibidda akkaan laalee isaa ta'e, akkaan oowwaa ta'e, ibiddi hundinuu kanuma oowwaadha. Jahannamuu mataan fi mataan isii irraa waywaatti jedhan, irraa waywaattee irraa maganfatti jedhan. Duuba keeysaahuu warra salaata salaatanii yeroo garii salaatanii yeroo garii lakkisan, takkaahuu salaata irraa dagatan, salaata kana walitti hin hisaabne. Rabbiin rahmata nu haa godhu. Namni amma yeroo gabaree faatihee ooruu keessatti dalagu, zuhriin hoggaa geeyse boodaan salaata yeetti dhiisa. Asriinis hoggaa dhuftee maghribartiin salaata yeetti dhiisa. Galgala akaafaa fudhateetuma kaawwaan dalaguun tana fudhatee galee, maghribni hogguu inni galatti maghribnis dabre. Amma zuhri irraa eegalee asriidhaan maghribaan ishaa'iin hanga dhaggeeyse ishaa'ii salaatee achumaan lafa dhafa. Takkaa dukkaanaan gurgurama magaalaa dhufee magaalaa tana osuma ju'uuti dukkaana keessaa osuma waa saffaru osuma waa gurguruuti dabarti. Takkaa taa'eeti jimaan caatiin nyaadha ja jimaa. Osuma taa'ee afaan kaayatuuti lafaa keen salaatu jedhee boodaan salaata osuma juut dabra. Takkaahuu hujuma fedhe haa ta'u yeroon salaataa geenyaan salaatu. Yeroon salaataa ni dabarti. Isiin sin eeydu siitu taa'ee eeggatee yeroo sanii salaata. Salaata kana akka feete godhuun ta'u dhaabbatteeti xuma'aaninaan raggaa'uudhaan qalbiidhaan khushuu'aan salaatta. Rabbiif salaatta. Akka namni naa arguuf hin salaattu. Akka namni aboo namni kun numa gaarii, namni kun mu'mina, iimaana qaba akka ja'aniif hin salaattu. Rabbii tokkichaaf salaatta. Qulqulleessitee dirqama Rabbiin irra kaayee jettee, yoon balleessa Rabbiin irraa na gaafata jettee, guyyaa boru wanni dura irraa hisaabamu Herregni kanarraa godhamu guyyaa boruu dura salaata jetteeti akkasifirraa eegda jechuudha. Yoo ammoo akkuma agarte goote waa'uma jiruu duniyaa tana dura dabarsitee horii ilaaltee salaata kana booda aansite Rabbiin irraa si gaafata. Duuba kan Rabbiin fawaylu lilmusalliina warruma salaatu ka salaata irraa dagatu kanaaf ibiddaa ta'e qixaaxa jabaa ta'e kan Rabbiin jiru kana yoo warri salaanne faan akkam taame warri numaa hun salaanne torbee tokko salaatee torbee tokko dhiisu ka guyyaa jum'aa malee hin salaanne takkaahuu ka salaata afur salaatee salaata subhii lafaa ka'ee hin salaanne takkaa halkan dalagaa irra bulee waan bu'aan qabne dhiichisaa bulee jimaha nyaachaa bulee farshoo dhugaa bulee takkaa daansii taphachaa bulee bariisaan hogguu geesse lafa dha'u adaana subhiiraan lafa dha'u zuhurii malee lafaan kaane maal gaafatta? Rabbiin rahmata nu haa godhu. Fawaylun qixaaxa jabaa tahe takkaahuu laga jahannam akkaan keessa nama waaduu tahe isaaniif lilmusalliina warra salaatuuf alladhiina isaanowwan hum an salaatihim saahuun warra salaata isaanii irraa dagatu takkaahuu khayroo irraa baasaniif alladhiina isaanowwan sunuu ammaas hum isaanowwan yuraa'uuna ka agarsiifatan waan dalagan agarsiifannaadhaaf ka dalagan salaatuma kanaahu akka namni isaan faarsuuf ka dalagan tolchanii faa salaatan hoggaa nama bira salaatan khushuucaan salaatan sirritti xuma'aniinaan ragga'anii hoggaa kophaa isaanii akkuma argan godhan takkaahuu hogguu nama salaatu argan ni salaatan hoggaa namni biran jiree kophaa jiran hin salaatan. طيب الذين إسانون هم إسان سنو يراؤون ور أغرسيفتن ilma namaa jara saniif jahannamii ta'ee je Rabbiin. Wayamnacuuna isaanowwan ammaas dhoorganiif almaacuuna meeshaalee warra wal dhoorgatan. Innawaa isaan sun badii adda addaa dalaguurraa ilma namaa kanatti illee toltuu hin dalagan. Waan silaa namni walii ergisu, waan namni walii liqeessu, waliif kannu kanama dhoorgatan je. Ollaan kee bishaan xiqqoo naa qici yoo siin jee dhoorgatte. Arraan tanaa qibaabaan na duraa cabee qibaabaa keessanitti hin buufadhe yoo didde. Yoo aboo arraan tana waaniin dalaguun hin dhabe jettee wuma takka wuma silaa namni walii liqeessu. Soogidda tahuus ibidda walirraa qabsiifatan tahuus Rabbiin irraa si gaafata. Arraan tana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabaataa si godhe boruu dhabaataa si godhuu danda'a Rabbiin. Arraan tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa si kenne boruu fayyaa si dhoorguuf taa'a. Arraan tana humna qabdaa ni utaalta ni deemta boru laafuuf teessa. Akkuma namni sitti haajamee arra nama didde kanatti namnilleen sitti haajamu ta'a. Tanaaf guyyaa boruu hin kijibsiisina, yataamaa hin miidhina, rahmata godhaaf, hiyyeessi isin bira jiru isin biratti hin miidhamin, isin biratti hin beelawin, hin dheebotin, isin bira qullaa hin deemin, osoo isin obboleeyyan isaanii jirtanii. Akkasumatti salaata Rabbiillee hin dagatina, khushuucaan salaata, Rabbuma qofaaf salaata, nama agarsiifataaf hin salaatin, nama agarsiifachuudhaaf hin salaatin, akka namni na jaalatuuf hin salaatin, akka namni gartee na amana jettee yaadduuf hin salaatin, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Tayyib. Akkasumatti obboleeyyan kee waan isaan sitti haajaman waan dandeessu keessatti cinaa dhaabbadhu, gargaarii, namni si biratti hin rakkatin. Guyyaa boruu tanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa najaa si baasuun mala. Rabbiin dhugaa dubbatu Qur'aana keessatti inna Allaha yuhibbul muhsiniina jedha Rabbiin. Wallaahu yuhibbul muhsiniina jedha. Warra toltuu dalaguu jaalata. Toltuu dalaguun tuni Warra kee toltuutti dalayda, rahima kee toltuutti dalayda, ollaa kee toltuutti dalayda, lubbuma tee tana toltuutti dalayda. Badiirraa dhoorguudhaan, kheyrii irratti isii jabeessuudhaan toltuu dalagu jedhamtaa jechuudha. Tanaaf gartee ihsaanni darajaa jabduu qabdi jechuudha islaamummaa keessatti. طيب suuraa Qureeshiitti dabarra insha Allah. Akkasumatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Qureeshii tana keessatti dubbate. Suuraan tun suuraa Qureeshii jedhamti. Wanni suuraa Qureeshii jedhamteef waan Rabbiin isa waa'ee isaanii isii keessatti dubbateef. Suuraa isii duraa keessatti, suuratul Fiil, suuraa Arbaa keessatti Rabbiin dubbatee, Abraha al-Ashram namni jedhamu ka biyya Habashaa irraa Yamanii dhufee Yamanii keessa ture. Makka tanatti gartee namni deemu ka hajjii fi umraa godhu isa aarsuudhaan dhufee, inni Baabul Yaman bakka jedhamtu Sana'aa keessatti Kaabaa wahii jaare, Kaaba je'ee mana wahii, Qullas jedhanii maqaa isiidha. Achi jaaree nama karaa Makkaa deemu dhoorguu ture. Namni warra Makkaatti dhufan jaa gariini, gariin ammoo warruma Yaman kana jaanii, mana isaa san keessatti qadira darbanii takkaahuu keessatti haajaa bahan jedhan, isa aarsuudhaaf, xiqqeessuudhaaf, waan inni gartee mana kana koottaa, mana kanaan xawaafaa, mana kana keessatti Rabbi gabbaraa je'ee inni waan tana dalage. Duuba Rabbiin isa kaaseeti arba isaatii fi waraana isaa fudhatee Ka'abaan sanuun diiga je'ee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa fi waraana isaallee Rabbiin lafarraa haqe. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni isaa akkasitti balleeyseef, Qureeshii Makka keessa teeysee mana Rabbii kana eeydee, badii adda addaallee qabaatan, mana Rabbii kana eeydee warra dhufee Rabbi gabbaru diin Ibrahiim irratti isaan gargaaruun, nyaachisuun, obaasuudhaan isaan cinaa waan dhaabbataniif, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammallee waan nabiyyiin keenya isaan keessa argamu taa'uuf, Rabbiin Qureeshii tana balaa sanirraa isaan hambisee ummata Abraha al-Ashram san irraa Rabbiin fixe subhaanahu wa ta'aalaa. Sanii walitti hidhannaa qabdi suuraan tun. Tanaaf Rabbiin walitti aansee fidee suuraa tana. Duuba Qureeshiin akkuma beekamutti gosti Qureeshiidhaa ta nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam isaanirraa argame. Gosa guddoodha, gosa beekamtuudha, isaan Banii Fihri. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedhe: بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Akkana jedhe Rabbi سبحانه وتعالى: لإيلاف قريش. Wanni Rabbiin ummata Ka'abat duule san, warra mana Rabbii duule san, wanni Rabbiin isaan dhabamsiiseef, لإيلاف قريش, Qurayshii jiraachisuufi takkaa Qurayshii hambisuufi. طيب, إيلافهم توكيدا takkaahuu badala yan إيلافهم duraarraa. إيلافهم akka isaan jiraachisuufi takkaahuu akka isaan jiraataniif jedhan. Asliin ilaafa jechuudha, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qurayshii tana waa laaffiseetiifi yeroo gannaatii fi yeroo bonaa tana keessa deemanii, biiti isaanii qafraa waan taateef, waan humaa hin midhaan hin magarsineef, isaan kun daldalaan jiraatan. Meeshaa yeroo gannaa deemaniiti Shaamirraa fidatan. Yeroo qabbanaa Shaam deemanii Shaam irraa fidatan. Yeroo oowwaa Yaman dhufanii Yaman irraa meeshaa achi naqatanii gurguratan jiraatan. Yeroo kana ammaa lafa dheertuu faa deemanii dhufanii jiraatan. Gurguratanii tanaan jiraatan Makka keessatti. Duuba yoo gartee daldalli isaanii kun duraa bade takkaa rakkoon takka isaanii dhufte duuba isaan kun hin jiraatan. Makka keessaa faca'anii bittinnaawanii dhabaman. Tanaaf Rabbiin akkana jee li'iilaafi Qureeshin hambisuu Qureeshiitiif takkaahuu jiraachisuu Qureeshiitiif iilaafihim akka isaan jiraatanii daldalataniif rihlata shitaa'i wassayf gartee imala rihlata shitaa'i wassayf imala gannaatii fi wassayfi kabona akka isaan jiraatanii bobbahanii isaan kun imala yeroo gannaa gama Shaam deemanii meeshaa achi fidataniif wassayfi ammallee yeroo bonaa Yamanii faa deemanii akka meeshaa fidataniif jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Tanaaf Rabbiin ummata san irraa balleeyse, ummata san irraa halaake. Akka mana Rabbii hin diineef, akka Qureeshii hin dhabamsiifneef, Qureeshiileen hin tuqamneef. Tayyib. Falya'budu duuba eega Rabbiin isaan jiraachise badii orma sanii irraa dhabamsiisee isaan kana hambisee asitti isaan jiraachise shukrii tanaa falya'budu haa gabbaranii rabba haadhal bayt rabbii mana kana haa gabbaranii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Falya'budu haa gabbaranii rabba haadhal bayt rabbii mana kana rabbii ka'baa tana rabbii isaanirraa balaa Abrahaa san deebise. Alladhi rabbiin mana kanaa sunuu isa ax'amahum isaan nyaachise min juucin beelarraa isaan nyaachise. Akka isaan shammatatanii midhaanii fi uffataa fi waan itti haajaman hundaa'uu lafa dhedheertuu hundarraa fidatanii shammatanii dhufanii nyaatanii dhuganii miidhaganiif. Alladhi rabbiin sunuu ax'amahum ka isaan nyaachise min juucin beelarraa wa aamanahum ka ammallee nagaya isaan godhe min khawf sodaarra. Naannoo Hijaazii fi naannoo Najdii tanatti gosa adda addaa jira. Gostitu walirra duulteeti akka walirra humna qabaniin wal cabsanii loon gaala re'ee walirraa booji'atan. Akkuma walirra jajjabootiin gosti walirra jajjabduudha walit duultee wal miidhuu turte. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qurayshii tana sababaa mana isaan bira jiraatan kanaaf sababaa Ka'baa tanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaan kana gargaaree namnilleen isaan kabaja. Qurayshii tana namni ni sodaata. Mana Rabbii jira. Yoo isaan kana xuyne Rabbiillee nu kadhatan jedhanii sodaatan. Ammallee Ka'baa tana kabajuudhaaf isaan hin xuyne. Rabbiin akkana jedhe. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. سهن أرغني ور مكة خقالي ربي فاددا نبيي خن يفار اللولاني اتأمنوا ددا أنا جعلنا نتنقو نجي ربين حرما حرم مكة آمنا نجي باتو نجي ربين warri naannoo Makkaa jiraatu kuni balaa hundarraa nagaya. Namni waa ajjeesallee oguu harama keessa seene hin tuqan akkanaa jedhanii nama abbaa isaa ajjeese yoo argan hin tuqan hanga Kaabaa keessaa bahutti. Hanga naannoo harama san keessaa bahutti kabajaa harama kanaatiif. ويتخطف الناس خنمني غورمو جي من حولهم moggaa isaanii namni halkan faa walitti duuree wal ajjeesanii faa wal fixanii loonii fi gaala faa yaafatanii Namni kun dhukkee walirraa kaasan. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qurayshii akkasitti tolee fi isaan kana nagaya godhe. Duuba akka humaan gabbarree Rabbii tokkicha akka gabbaran, akka taabota hin gabbarre, qaalii Rabbii akka godhan je'ee Rabbiin gaa subhaanahu wa ta'aalaa dubbate. Aayata biraa keessatti illee Rabbiin akkana je'e: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. أكنجي ربين ربين فكي قد ganda tokko ta nagaya baatuu taate, raggaatuu taate, nagayaan ooltee bultu, kan nyaanni sitti dhufu lafa fagoo hundarra. Yeroo amma jiru tana keessatti, obboleeyyan kiyya, kuduraaleen addunyaa tanarraa eeysaa eessa oomishamteetutu Makka keessa jira. Wanni akka tuffaahaa Awurooppaarraa dhufti. Eesiyaa tana faaraa dhufti. Ameerikaa faaraa dhufti. Midhaan adda addaa kun, kuduraaleen adda addaa, lafti sun dhagaadha. Gaara humaan magarsitu. Duuba ammallee du'aa'ii abbaan keenya Ibrahiim godheeni. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate Quraana keessatti. رب اجعل هذا البلد آمنا واجعل رب اجعل هذا البلد آمنا جاء رب دبته قرآن آخرت وارزقهم من الثمرات جيتي دبته. أما اللي رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. جاء دبته دعاء قريف قرر ما كانت بيتي سلا أمتا أمتا رباتي سدد باتين شن جا تربفان روبني روبو لفتسي بكلا كان بكل جت خلف ماسانسي أكان بريدو بركان تك خيسن جر نمني بيلاف كيسر دومو دوبا biyya qafraa caakkaa goggoyduu dhagaa malee biyyeen si humaan baafne tana keessatti namni nagayaan oolee bulee waan fadhu nyaatee waan fadhu dhugee waan fedhu uffatarraa kamtu qaaliidhaan uffatee mana Rabbii kana keessatti Rabbii oltee gabbaraa jira. Tun du'aa'ii aambiyootan amma dura godhaniini Rabbiin isaanii rahmata godhe, nutilleen rahmata nu haa godhu. Rabbiin warra gartee ni'maa isaa tana nyaatee itti qanani'ee isa gabbaree shukrii galchu Rabbiin nu haa godhu. Rabbiin warra diinit duuluufi warra diinittillee nama duuluufi warra gartee islaama addunyaa irra jiru kana hunda cinqu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaydii isaanii nurraa haa deebisu. Hamtuu isaan nu yaadan isaanumatti Rabbiin garaa haa galchu. Rabbiin muslima wal taasisee wal jala oofee diin keenya kana akka gartee faca'ee namni hundi qabatu Rabbi nu haa taasisu. Warra addunyaa akhiratti gartee milkaa'uudhaa Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin badii irraayis nu eegee nu haa tiisu, karaa saaran nu haa jajjabeeffatu. هذا ونسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربي سنجع عجالك ربي ميزان حسناتك يا سنجيز سنة جبر التلميذ ربي سنة. بارك الله فيكم. أما قافة ورقا في قبل نركب أساتي أسيف قام ربنا أبراها دي بس يكون نبي درامته بس. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami amata san keessa dhalatan, amata Rabbiin ummata kana halaake san, caamal fiil jaama amanii keessa nabiyyiin keenya addunyaa tanarratti haadha isaanii keessaa gabbahan. Warri yeroo sanii islaama ta'uu dhabuu wajjin Rabbi isaanii tumsachu Moo islaamni jira isaan keessa basan? Wal keessa jiranii diin Ibraahim irratti Rabbi gabbaruu turan. Diin Ibraahim irratti Rabbi gabbaruu turanii warra ammallee Tooraatii fi Injiil kana qara'ee beeku jira akka waraqaa minoo falfaa. Kanaafuu isaan kun warra gartee akkanumatti gartee diin Nabi Ibraahim irratti jiru jira warra ammallee waan Amr ibn Luhayy al-Khuzaa'iin Shaamirraa fidee osoo naggadaaf deddeemuu balaachii fidee taaboota hundaa'u maqaatti babbaasanii kaan Xaayif keessaa fi akkasumatti karaa Madiinaa as deemu kanaa fi bakka takka takka kaayanii Rabbi gabbaran malee achi duratti kaan jaahiliyyuma keessa akkanuma jiraata kaan ammoo akkasuma diinuma Ibraahim irra jira jedhan. جزاكم الله خيرا. مفتاح الدين. نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم كويس السلام. هنا. نقنا كانوا لفتا شيخي جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. آيات آيات كويس. جري جري مفتاح الدين بالضبط. طيب سأقول لك سورة الماعون أرأيت الذين كن تعجبا موكا مكام. أرأيت كون قرتي تعجبا يعني تكاو إنه الاستفهام يعني. طيب فويل للمصلين ألا فاكيمو ما الجتشورك. استفهام قرتي قصدي تعجبات يعني استفهام أمو قرتي قصدي كيستي تعجبا في يعني قرتي حالة قرتي ورا دين تي ورا دين ورا ويا ويا كما خيم سيرا akkamitti jarri kun gartee guyyaa boru kaafamneeti gaafatamnaa herregamnaa akkamitti jarri kun hin yaanne akkamitti badii adda addaa irratti argamanii jechumaaf taajibaaf jedhan. طيب فويل lafaa ka'e moo salaata qofa fudhatuun maal jechuudha? Fawailuun tuni irraasitti yani fawailuun irraasitti gartee faatiin jawaaba shartiiti. Akka waan إذا كان ما ذكر وإني دبتم خوني يتاما حقا يصير رامي في ديبو دافي مسكين اسم بربلي ميدمي اسم قبا قبات أبون كوني وان هم تودا خانومان صلاة تل صلاة ربي اللي صلاتني خانمني تنقول صلاة اللي صلاته جتشو تيغرتي ربي كون غرتي حالي نما خنا أما حال نما إن صلاة يجترا ربي صلاة اللي في دي itti wali qabee dubbatee yaa Rabbiin. Kan jara sanaa qixaatni maaliidha? Jara kamii? Hukmiin jara yukadibu biddiini yaddacu lyatiima ala xahamil miskiini laa yahudduu kuni. Hukmiin jara maali jechaa jira? Isaan kun beekee akkuma acmaala isaaniiti yoo ictiqaanni isaanii guutumatti guyyaa boru kijibsiisan. Kaafamuu fi حسابني لين هنجرو جاني نما خميدا تاتي إسان قلن إسان جهنم مسيرنا ربي زعم الذين كفروا ألا يبعثوا قل بلى وربي لا تبعثن ثم لا تربون بما عملت ذلك على الله يسير يا ربي دبل سبحانه وتعالى. إسان أكسب يو غرتي ورمو خيسا ربي صلاته بودان سيف نمني صلاته خنا غرتي ني صلاته يچا يو دغت يو لكيسه ربي سبحانه وتعالى akkamitti rabbiin jaaladha jettee an diin kanarraan jira jettee waan rabbiin itti si ajaja lakkiftaa jechuudhaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aala qubxii waan kanaatiif rabbiin dubbate akkuma beekamutti gaa rabbiin innal munaafiqiina fi darki al-asfali minan naari je'ee namni gartee waan takka keessa jiraatee balaa biroo dalagee irra hamtura tanaaf rabbiin akkana jeeyya. أيوة جزاكم الله. طيب سورة قريش لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف جئت فليعبدوا جئ. ما كم جئت فليعبدون كنا مس سيروا مفاويدون كنا أول فكات. أما ربنا سبحانه وتعالى لإلاف قريش أما أنت ربين لإلاف قريش كن جارة مجرور يخوني كعصف ما كل ترى الرعاج أنقرين من علماء ده. ربين وني أكا كعصف ما أكون كوبا نعدمه وني ربين قديف لإلاف قريش قريشي تنقرتي هم بسودا في جراج سودا في يعني. وفي ربين سبحانه وتعالى قال فليعبدوا جي. الرأس تي فليعبدوا ربين جئتني فأتنتني مالي جان. فأتنتني الرأس تي عاطفة دمو Moo sharxiyyaadha moo raabixaadha moo maalii jedhanii dubbatanii faattiin durarraan tana asumaa lafaa kaatee jedhan. Takkaa'u faattiin tun faattii jazaatii jedhan. Jazaa jechuun harabbiinuu isaan sana akkana qananiisee balaa meeqarraa deebisee galata sanii falyacbuduu rabbii oltee haa gabbaranii jechuudha jedhan gariin. Akkana jedhan gariin wallahu a'lam. Ayya jazakumullah. Bakka amma aayaa amma qaraatanii kaatanii sanatti فأذاقها الله لباس الجوع والخوف جرى كان كبيتري ورا مكة تمو بكسونا كم ورا مكة رسولي كان يبر عليه الصلاة والسلام الركعة تراني اللهم اجعل عليهم سنين كسني يوسف جاء نبي كان عليه الصلاة والسلام يجدوا دراسة الركعة إسان كن خجيب سيسني مالي أن قريش لما كذبوا النبي صلى الله عليه وسلم دعا عليهم فقال اللهم اجعلها عليهم سنين كسني يوسف فاشتد القحط دوغرتي قحطين تجاباته إنسان نبي خير فني عليه الصلاة والسلام يا محمد ادعو الله لنا فإنا مؤمنون جاني عكست ربي قلته خلته في نبي عليه الصلاة والسلام عكست قرته ربي روبي في أما اللي ماشية ساني اللي تقوى لبو قرته إيجا اللي ديمني وافيدة تنجان ربي وايد أورجي. أيوة زمنه ما سنة كيس سنة. زمنه نبيين كان عامة خرس دي نبيين كان شيخ سوران سنة. القرآن تشيس كان نيجي تاجر سنة ما يجرا فكفرت بأنعم الله فأذاق الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون. سنة سنة والله فعلا. سنة. جزاكم الله. أيه. باكر إمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ صلاتك أنا أقط معني نالان صلاة جتن كنا نتيام بكا نجر كنا تيو جيرا جنة صلاتك ساو صلاة أسريفة جرجرسني أكما أذان إنجرميني صلاة ندم أتني ذكري أذان بودان لي إنجر نقابني. آية. Yeroo hunda irra caalaa jarjarsinee salaanna jamii masgida xiqqaa wayii jira tafsiisa diiwaana akkanaan gaa yeroo hunda jarjarsina kanarraa maal fakkaata akkinuutti salaannu kun jechuudha. Amma gaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waa hundaa'u nu ibsee jira wanni ilmi namaa guyyaa boru dura irraa gaafatamu taa'u salaata. Yoo salaanni kee sirrii tahee qeebalame hojiin hundinuu jala deemtini qeebalamti jedhan. Duuba rakkoo biyya Oromaa tanallee numa beeknaa hojiidhaa fi namni gartee walin tahan takkaa'u formaanaas cinqaa takkaa'u yeroo ati baasni siin deemu takkaa'u makinaa deemtu tanaatutu bakka ati jiraattu irraa fagoo yoo taate siin mijaa'u yeroo ati barbaadde sanitti على كل حال نمني بكا أولور بكا بلو هو يافي جان لكن لالتي وانت ترتيب يو تجاري درو ما دلقا صلاة الراس بليست صلاة سدورا بليست سيمجي سنة تكاهو يرمو هنداو يرمو صلاة سن تكاهو صلاني يرو راخبو تكاهو صلاة سرتين صلاة نيوتاتي من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه يعني. نمني وان تكرب ما قفا فلك رب ما دين ربي نركا بليستي تكاو امانات نركا بليستي جي وان تكرب يچديس ربين وان سنرج آلو إساف خناجان تناف لالتني وان ركو سنتين فني وان أما اللي ربي ولسن أبسيفني دلقو غاري داجان تقف تنمداتيف صلاة هنقو صلاة yoo jammaa hojii salaanna jedhan takkaa'uu yerootu yeroo hojiiti takkaa'uu hin mijaa'u ta'a takkaa'uu masjidaan hogguu salaatan daqiiqaa 15 faa 20 faa turanii ati hanga san dhaabbattee eeguu faan dandeessu ta'a jechuudha. Nama 2 fi 3 4 faa taatanii yoo salaattanii deemtan homaa hin qabu jedhan. Homaa hin qabu sharxii adaanni adaaname suni yeroon seenuutiin yeroo gariin inni jarjaruma faadhaanii adaanaaf daqiiqaa 2 faa 3 faa hafu namni gariin faan jarjaree faa dura adaanaa hin beekani. Kanaafuu yeroon salaataa seenuu sirriitti hubatuudha jedhan tokkoffaa. Talamadaatiif salaata salaattu sanii jamaan nama 2 fi 3 illee taate salaatutti irra gaariidha jedhan. Asuma kophaa ta'etti salaatee deemuun jiru. Taa sadaffaatiif takkaa'u salaata kana hanga dandeessatti xuma'aaniinaan salaatu gaarii. Rabbi laqad aflaha al-mu'minuuna alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uuna jedhe. Salaata irraa wahuma hangaati keessatti sammuun tee yaaddee beeytee yaaddattee waan qaraatu waan hundaa'u beeytee dalaydu takka salaatu takka rabbiin sii barreessa malee waan akkanumatti Allahu akbar jaatuma akka inni itti ari'aa akka mata arabaa garii tokkofatti kun gartee rakkoo qabaa jedhanii wallaahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Waan godhaa. Aisha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة قافين كودرسي كليسا كيسا سورة الكوثر. أودا ما شري في شرات جدو لقى كوثر كان جراني. إيه سافي سيدو. ما أودا ما شري في شرات جدو ما تجر. إيه سري أما أنت بيتي حوضين كوني تكاو حوضين توني ديرو ما غرتي نمني خيسا ولك أو ما يجرو تنا جما سرعت أسان تخنان جرتي جان ومن علماء ده وقايما. هيا أستاذ أشتي يروك أنا كا ورا ورا سلا ورا عذاب اللي ورا جنة تقول له وجيب ركو تامي. مو ورا ما ورا ورا ربين فده ورا الدين كنا جراتي نبي خينيتي أمانة جراتي ندوجيتي أتشمان خطأ ورا أمو دين كنا خيسة واجد جيرة هندوجا قرين علماء إيران إنه خن سرعة بود جرا لي ورجع نجرا ورا أمو سرعة درو جرا جلي نجرا ولو ما قالت ونقول يا سني رب متوقع بيخا على كل حال نبيين كنا كجرتي نملك علي نبي محمد قول إيه الدنيا ترى خراء نبي محمد دي مجلة دي مسرتي ندوجا جان خبدي رأي فيك نمني مو دين الرا قال تكاو وان دين هن كم دين مخي دين كان يجيره هن دوجا جان ولو ما قالت والله أعلم. حيه جزاكم الله خير بارك الله فيك. هلا واش أمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ جزاكم الله خيرا. بك ولا يحض يا عندك إيش عن قال أستاذ عبارة ولا يحض خنكافني على طعام المسكين مسكينا يا سورة كان من كافني دموك ما أخما لا هنداو قبتها ولا يحض على طعام المسكين خاصون نما نما خاص يجوا تكاو فكين يمان تريو نانو خنا نمني واقعو فانجرو والله خنا فا وني أتي وني فكين يافني ده هنجد ديتي سان نمني غرغارة لكن وربنا جرا ورا يجبا خنا ما غرغارو دندو يو نمني تهمي يا دتشي سملي خمان بين أتي ربين دين سبر سيسه نما خنا دميسته أكا إني غرتي obboleeyyan isaa kan quba qabaatee nyaachisullee godhuun barbaachisaadha. Kanaaf gartee namni danda'u fi nyaachisu dadhabu immoo karaa dandaheen afaaniinillee dubbatee akeekaan wal kakaasuudhaan takka wal jaaruudhaan waan takka akkuma amma namni keenya gaa wal quba qabaatee akka moggaa rakkoon takka uumamte namni wal kakaasee wal bilbilee gurubbii uumee waa wal qaqqabu kanatti uuma akkanaa tan amma isiin wal kakaasuun wal yaadachiisuun aba obboleessi kun nama akkanaa jira nama akkanaa nu keessa jira jettee nama tokko yaadachiisuun nama fayyadabaa jira laafaa jira jettee wal yaadachiisuun kuni imaana irraa yommuu gartee namni hundinuu lubbuma isaa qofa qabatee kadeemu taate rakkoodha jechuudha. Walaa yaxuddu jechuun kan kaafne alaa xacaamil miskiin miskiin nyaachisuu jechuun kana malee dammeessee nama hin kaafne jechuudha. أي أستاذ نادت جزاكم الله خير. بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا أستاذ ربي يسلمك ويبارك. فؤاد قافتيري السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذي صلاة كان فاهمه صلاة Sheekni nu salaachisu arfii kanan beeku nama dawlaa biraati. Quraana walumaan maka quraana kana sirriitti hin beeku boodarra gora jedhanii ishiin yeroo maallaqaan salaachisa inni. Nuti warri itti hidhannu kun kan taana qalbiin keenya nu dhukkubsata. Akkam taana jechuudha. Masjidni masjida ollaa keessaniiti moo masjida bakka hojiiti moo bakka kami? Masgiduma bakka hojiiti. Masgiduma saffii sadii akka saffuutti jira. Kana gaama wanni gootanii wanni kanaa gaaf tokko na mudatee jira. Akkumaan bakka takka ol seenetti hasalaachisu kuni ani Hindii ta'uu Bangaalii ta'uu hin beeku. Waan kana qara'aa ajamii qara'aa Arabii qara'aa addaan hin beektu. Ari'uudhaas akka ajaa'ibaa ari quraanaasi salaataasi. Eegumaan takka rukuu jeen firraa jala utaaleetuma irraachi beetuma kophaa kiyya salaatee kuti. Amma salaanni tokko yoo xuma'aninaa hin qabaanne namni faatihaa sirritti yoo hin qaraane irraa mogga baatee salaattee deemuun ni jira jedhan. Amma yommoo inni gartee wanni inni balleessu tun laxnii jaliidhaa fi laxnii khafii jira. Dogoggora ma'anaa balleessitu, tahiikaa qur'aanaa balleessitu. Ammallee daddaffii rukuucaa fi sujuuda keetii yoon guunne tahe kuni gartee imaama ta'uu hin qabu. Tanaaf rasuulli ummul qawma aqra'uhum likitaabillaahi jedhe. Namni namaan salaatu imaama tahee nama akkaan isaanirraa qur'aana qara'u jedhe sallallahu alaihi wasallam. Waan kana ta'eef isin yoo gartee namni kun waliin bu'ee wal lolee waliin mufatee takka bakka dalgaa kanatti wal cinqaan yoo ka argamu ta'e takka booda aantaniifaa eega inni salaamateefaa akkuma nama haajuma ofiitti booda aaneefan nama lama sadifaa taataniituma yoo salaattan humaan qabu. Takka ammoo inni kun yoo nama yaadachiisuu hin danda'amu taate namni gaa bakka tana ni aara garii nama yoo maallaqa faadhaaf imaama yoo godhan hayan jiru. Biddeena kiyya balleessitaa ja'a ni lola ni aara. Baradhu jetteenis inni akka sheekaa guddaa if laala hin baratu. Takkaa'uu maas baratuun qaani itti fakkaatti. Eega waa baay'ee akkamitti maas namnummaa numaan naan jaaja. Waan kana taheef yoo namni haala tolu tooftaa beeku jiraatee suuta sossobanii akka inni baratu godhanii faatihumaa fi suuraa hanga tokkollee yoo ta'u ta'e takkaahuu mas'uula bakka sanii dubbisanii aboo rabbiileen irraa isin gaafata imaamni kun akkanaa nuti nasiyaa isin yaanna jettanii sharxii fitnaan hin kaaneen yommuu fitnaan kaatee baata kaa hojii irraa isin ari'anii sun fitnaadha. Rabbiin gaa watawaasaw bilhaqqi watawaasaw bissabri jedhe. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده رسولي وإذا استنصحك فانصحه حق مسلمان رأى ونس رجل نصيحة يا درافي كوني قرتي نصيحة الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم النصيحة راتك وأنت هيف عربتهوس مصيرتهوس مسؤولة تشد بتني نمنكم فاتحة هم بيخو صلاة فياتهم شكيرا رسولي عليه الصلاة والسلام لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب جئتنيني سوت غرا دوبات إبستنيفي تكاو نماك بكسر تولو أكفدا لو دبين ديس المرة على وتنش والله أعلم. يا جزاكم الله خيرا أستاذ. كوني لاحني لما جلجين ولك في جيم أستاذ أكو مثلا ما جتني ولا ما لا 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 لاحني جليت أنا ركو ركو ركو. جزاكم الله خير. بارك الله فيك. جزاكم الله خير أستاذ. أيها يروز ديري سنة ديفا معي. السلام عليكم.